Eengadda geeme kee booda akka barbaadde ta'ii naan jette, akka hin barbaadu ta'u jaartii fuudhudha. Sinii galee maa akkana kana godhatta. Amma soo jaartii fuudhuu edaa guyyaa akka tapha beellama qabadhe sanitti guyyaa itti fuudhu qofa qabachuu asirratti uummata Oromoo fuulduratti naa qabi guyyaa yoomitti Namni fuudhu. lubbuun jiru yaada jijjiira. Ani hin jijjiirre kaa ati jijjiirre. An jijjiire. Ani amma habtaamidha olii deesitti jijjiirama. Sumatti jijjiirama jettee. Allah laazim kabbaad ነው። Habtaam ይቀየራል። Inni kun kabbaadiidha. Habtaam ይቀየራል። Ila kunoo ila makiinaa har'a bitadhe kunoo ila. Oo. Makiinaa bitadheera. Kunoo makiinaa moodeela Hyundai 2024 bitadheera. Siigana sodaachisteetta wallaahi. Sii galee makiinaa bitadhe mallaqni geemaa kan irra naaf hin jira, yoo isiin didde lashi jedha, yoo isiin ashi jette garuu bakka kam jette. Amma hoo yaada jijjiirte bo'ochuma jirti. Jechuun egaa gaafa duraa. Oromoon maal jettan? Fuudhii dhiisii. Fuudhi jedhu. Muftii keessan fuudhi jenna, amma ati hin kabajjuu ree saba kana. Saba kana hin kabajjuu. Amma rakkoon eenyu fuudhadha amma dhiisatti waliin galta, maaliif jennaan abbaa qabeenyaa kabaja waan ta'eef na kabaje galatoomi. Si galee na kabajuu keetiif galatoomi. Garuu eenyu fuudhadha amma yaan eenyu isinii fuudhu? Fedhii Oromoo kana guutuuf wanti nuti hin goone hin jiru. Eenyu isinii fuudhu Oromoo? ከባድ ነው ወላሂ። ቆይ ኪስን ሲጎዳ sirraa Qoy qoy laa kiisii amma dhiiseera sheeka ta'eera, sorry. Laala habiibi. Abdee show qoya, Abdee show dhufe, Abdee show keessummaa godhee naaf affeeree jira guys. Iftaan koottaa ishii sabtii damii Abdee sabtii koottattiniin gaafii deebii shaashaa jenna. Ai, saalfanne yaa habtaamin dhungatu saalfata. Dhuguma erga habtaamii taate dhiiste. Habtaamii erga taate xiqqoo sheemin nu qabu eegale. ሀብታም እንደዚህ ነው። ሀሳብ ቀልብ የለውም። ሀብታም ቀልብ የለውም። Guys. Yeroon asiin si dhungadhatas jedhii na Guys, dhungadhasiin. Koomantii keessan argaa jira. No. Waan haaraa barbaanna amma, waan haaraa waan dabarsine dhiifnee waan. Ready. Wanni Jaartii haaraa haaraan barbaada. Wanni haaraan achirraa innaanni kiisii nufte achi hidhii keerra buute atummoo achii as garagaltee jechuudha. Yaa. Qambaa na gochuu qabda turte. Amma laaf amma style illee ila dhageeffadhaa guys. Gaaddisa amma waan haaraa barbaanna nuti, amma season haaraa keessa jirra. Season haaraa osoo hin barbaanne kuloo jaartiin tiyyaayyuu hin jirti, maal isima lama sadi godhuu hin danda'a. Garuu itti dabaluu na feesise, amma na feesise bakka habtaam sittoon Rabbii እንደዚህ jedhiitii ነው። kaameeraan filtarii qabu simmettee natti hin qabin. Caallumaan ta'u bistikimaa dibattee manaan bayinatti. Wala lippistiikii wala jinnii waan tokko hin dibanne bar. Guys, yaadni keessan qofaadha kaa, sorry. Sorry. Koomantiin Oromoo tun Oromoo. Yaadni keessan bareeda, ammallee barreessaa, rakkoo hin qabuti sokkee. Garuu haaraa barbaannaa jenne, afaan Oromoon galuuf uummata. Maraattaniirtu. This is crazy yaa guys. Waan haaraa jenne, waan haaraa ganaa uf duratti amma dura hin beeyne wayi. Yaa. Inde maaluma rabbi maaluma maaluma taatanii yaa shabaab. Hoolaa. Warri irra deddeebitan mute-itti taraa jirtan ishii mute-itti tartan, maaliif jennaan bakka waan haaraa afaan Oromootiin kuloo amma ana tayyette tana laala, araada kuloo ana jedhee akkas jedha, ana jedha, kuloo amma biiftuun ana jette, ariifan ana jette, bareeda, kun ana jechuu hin dandeessan isinii galee, kanaaf ana jedhi lafatti yaa jedha badee Mansuur. Ay, kun immoo fake-idha. Uummata Ana warri umurii guutuu jettan bo'aa jiraatu. Dhiisi warra bo'oo alqaashaf yeroon kan warri boottan booyaa rakkoon qabu, maa bootta isiniin hin jedhu jedhe shimee. Sooftiitti Yoo ganina. dandeettan sooftitti ganna, nama ammaa boottan jedhina. Kuloon soofti isinii ganneera hoodha. Anaa jetti badi bareedduu wayii ana jedhi. Bareedduu wayii warri bareedduun anaa jettanii ofitti amantan. Mee biiftuun tana aslii jalaa fuudhu. Aslii wal loluun barbaada naanchi. Maa aslii waliin na buusta? Anaaf asliin erga gaafa tiktookii kana, tiktookii maali? Biyya baqaa waliin baane wal lollee hin beeynu, walitti harree hin beeynu, walitti muufannee hin beeynu. Amma aslii walitti na buustaa biiftu, haraam aleek. Aslii walitti na buusan. Ati asliidha heeru. Asliidha heeru. Ta biraa barbaada. Kan asliiti moo siin? Beeytu. Adeedhaan beeytu, jaartiin xiyyaa wanta koo waan qabdu bar. Asliin jaartii akkuma kiyyaa baay'ee qaba bar. Wayyoo. Akkuma Dubaayii qaba, akkuma Suudii qabu inni illee qaba. Masaanoo seenaa jechuudha amma biiftuun. Qoyme ariifaa dabaladhu. Ariifaan hin gabaabbatte. Nyaataa kottu anta leezar. Ahaa. Eenyuun Diina himatti? Kooti lakkaa. Eenyuun? Wadaaja koon si haa jira baran. Eenyuun? Nim surprise ነው። Jalaa Leezar miliqaa. ta'u. Jalaa miliitaa. مشكلة والله مشكلة كبير يا ليزر. Aslii walitti hin buunu dhiisi. Asliin aslii fi ani walitti Rabbii fuuna malee jedhiitii biiftuu wal harkaan anuma fuuna. Anuma masaanuu koo ta'uudha itti jechuudha akkamitti Biiftuu aslii silaa jalaa baata. mataatii beektaa garuu immoo Anuma gubuu itti jechuudha aslii dhiistii bara. Aslii walitti nan buusina. Aslii miskiina. Asliin miskiina. Jana jana irratti xiqqoo hanqina qaba. Duraanuyyuu gaafa singilii ture san ana jana janee fi fidaa fi ture. Asliin miskiina jana janaa hin beeku beekta. Jana jana inni dadhaburraa ani jana janee fi suuraa isaatiin Na raggaxaa jira itti. Dhageeffadhu suuraa aslii kaadhee piroofaayilii jana janee maqaa aslii godhadhee fidaa fi ture manatti. Hin danda'u inni akkatti jana janan hin beeku dhalaa. Si jaaladhadhaani dhalaan si jaaladhaan ishiin jettu miira keessa galchuu qabda ol qabii qaqqabe jechuu ni qabda. Si galee jaalala baanaa beeki waan biraa hin baanu. Galee aslii amma ta bira barbaada eenyu rana qabe beekta. Eenyu rana qabe iyyuu obbo. Eenyurraa si qabe namarraa si qabe an sitti fuudha. Qoomee barbaadaadha eenyu rana qabe. Daggasee sitti fuudha. Amma duraanii ariifa fi onnoo ture beekta. Ariifa fi. Warra onlaayinii irraa miti reedi. Qoyka. Lafarratti namni ati irraa si qabe jira. Ma lafatti eessatti argaree As miidiyaa irra oora. Kaayiroo. Oo, Kaayiroo miti Kaayiroo fuudhu gahee Kaayiroo. Alhamdulillah Kaayiroo keessan ta'e malee abbaa barbaade irraa si haa qabu. Diyaaspooraa fidam. Kaayiroo dhuma qofa keessa Abboon magaalaa. jalaa badde ta'an irraa qabe takka. Naguma Kaayiroon ta'e. Ariifa fi onnoo walii galuu dadhabdee dhiisa jara lama. Ariifa fi aachaa baatanii isin dhiisa. Yoo bakka takka taate si fuudha. Ariifa fi maqaa isii. Way siifuu an kanan waggaa meeqa siif jecha nyaata dhugaatiin Ee, dhuguma tun malee akkas naan jette. jiraachuu jiraamii Barka dhugaa dheengaddaa iyyuu jee ati hin jirtu irraa taa'ee Fireendii ofii bira teettee wal bira taa'anii beektaa lolaa fi loltuudha. Jarri araadaa akka Ijatti keenyaati. bobaasu seeta. Ijatti bobaase beektaa kuwaan daree maasii gal jettee. Kottu lubbuu Mana ariifa. Lolamu. Firii sii fuudhetti biiftuun biiftuu ofii dhabnaa nama isii fiduu Biiftuu ol galchiin. Ayi qoyi wanno eenyu fuudha beektanii ani. Eenyuun ni sila abbo Itoophiyaa kana keessa beerri maan jirre qoyi babbareedduu. Nama Itoophiyaa jiru nama wiccaa gariin argin. Ati diyaaspooraan feetu? Diyaaspooraan osoo argame bareeda. Diyaaspooraan daangaa. Siifuunee seerti. Ani immoo garaa na nyaate bara. Ulaagaa Siif jecha diyaaspooraa waggaa isinitti meeqa baafachuu. guutuu. Ulaagaa diyaaspooraa warri na barbaadu keessan kottaa. Ulaagaan keessan diyaaspoorama ta'uu qofa waraqaa biyyatanii qabaachuu qofa. Reedi. Rakkoo diyaaspooraasti mara fokkattuu maafi mushkila. Aangoo namarratti ilaallatu diyaasporaan. Rakkoon paaspoortii maa qabaattu malee Dhaggeeffadhu maafi mushkila. Akka maalitti beektaa? Akkuma baala sulxaanii abbaa irree Itoophiyaa. Maafi mushkila. Maafi waan paaspoortii. Achi deemnee mari'anna jireenya. Siin taatu. Dhaggeeffadhaa diyaaspooraan shamarran diyaaspooraa paaspoortii qofa qabaadhaa malee rakkoon qabu. Umriin tee 18 taate 58 taate 78 ta'e no problem. Only passport. Haga ansi bira ga'u garuu lubbuun jiraatu qabda akka Anaa galtee anaa taatee tasiifu reediitiyyuu sodaate malee diyaaspooraa. Ulaagaa ijoollee biyya arabaa. Ulaagaa ijoollee biyya arabaa. Ishee. Itoophiyaadha Adaamaadhaa mana qabaatuu qabda. Astaghfirullah. Takka jedhe. Yoo xiqqaate ammatti kiisha doolaaruma 10,000 takka. Fagoo miti waan waliin itti fuun. Hoo. Ulaagaa shamarran Itoophiyaa. Ulaagaa shamarran Itoophiyaa. Hin bareeddaa jennaan aduun sitti saalfatuu qabdi. Nuurelee ni jenna Rakkoodha rakkattuu waan qabdu. Rakkattuu waan taateef lama dhabuu hin qabdu. Hin bareeddaa jennaan aduun tuni sitti saalfatuu qabdi. Durbummaa qabaatuu qabdi. Amma dura fireendii qabaatuu hin qabdu. Durbummaa qabaannaan hin qabduuti fireendii. Onlaayina kanarratti foolooriin kee nama 300 400 caaluu hin qabu. Sanuu shamarran bicha ulaagaan kana. Warra Kaayiroo jirtu. Insha Allah helikooftara qabaadhu, biluu qabaadhu, xiyyaara qabaadhu, fooqii qabaadhu. Isiniif fedhu nan fedhina. Sorry, miskiinni miskiina. Naa waraabaa bakka kana bannaa taachu warra Kaayiroo irra deebii tokko. Hiyyummaa wal fixuu yoo taate malee kan waliin dabarsine. Ka warra Kaayirootti irra naa deebii rabbi. Waliin dabarsine. Naa ta'e Irra nan deebii warra poosatadha. Kaayiroo, warri Kaayiroo fiqiriidha. Nan peessatadha. Araadadha. Naa waraabda miti biiftu. Oi bakka kana jijjiira. Dhawaa warra Kaayiroo tuqe. As keessa seenuu fani taa'e asumatti nee. Deema iyyee. As keessa seenu bettee na saamu heddii bar mana uffataa seente gadheen. Ile dubartii of jala qabattanii mana hin bayinaa gaa'is ile. As keessa seenuuf hinaan jettee na nyaatuuf achi ilaalaa ila mana uffataatti. Wallaahi jalaa bada gaa maraataadhaan ganaa eeggadda geema taphate jettee na kafaarsu heddi. Na kasaarsu addi. Mana uffataa qaalii wayii seentee salphatu. Anu maal jedha nagaa hoom jedha. Nyaata kottu. Nyaattu nyaattu. Iduu na dhiisi. Nyaattu kottu deebi. Na nyaatu addi bar. Miira keessa jira. Miira keessa odoo hin baane jalaa badaafachuu. Yaa habibti ta'uu dhiisi. Nafa. Wallaahi. Maal surreedha surree dhiirati? No, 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 no. Waa shamaraati? Waan bareedaadha bakka naa kaffaltaa fi nan bitaa. Sorry, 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 sorry. Birrii kootiin bitaa. Ay birrii keetillee sorry. Birriin Ekkoo naa kiyyumaa maal kaffaltaa naa keeti? kaffaltaa. Tamam. Wannichi waa koo miti bar. Waa keeti malee. Birrii meeqa? Eh? Ah. Qoohira qeellaadha. Na nyaachuu itti nyaatamu waan hin nyaatamu Oromoo. Ka'ee jalaa bada guys. Amma rakkoo yoo jalaa bade galuu hin dandeettu fagoo lafa fagoo jirra lafa magaalaa keessaa baanee baadiyyaa jirra. Fagoo maaltu raba fagoo wanti. Heshi Allahu Akbar bareedaadha dhuguma badee haa bitattu. Ta'eera biti biti lubbuu. Badi wallahi jalaa itti. Badi jetti gadhee wallahi. Sila sheeriin eessa bade? Sheer namatti godhadhe. Bitiif bakka. Wayyee. Eh? Fiiza harkaan qabu. Fiizaan makanaa keessatti baddee bar. Maashina liqimsee gadda. Ganaa baafadha. Warab balqaaba. Reedi wallaahi irraa qabda viizaa. Warab balqaabaan qabu. Wallaahi wabillahi maashina keessatti harkaa hafe fiiza. Birrii 2800 shamizichi. Shamizii sii bitudha. Akkatti bareedu nama rare. Shamizii kiyya dheengaddaa san durriyyee kaayiroo guutuurra wal fixaara. Maal? Shamizii san. Maal jedhani? Wallaahi wabillahi isuma bittadhanii dhaqee fidee akkasaan nama afurii olii hin dhaban hin jiru. Ay aniin kun innaantee moodeelidha bar. Waan ani dheengadda bitadhe san. Geemin taphadhe san. Kaayiroo keessa tokkocha santu jira naan jedha. Ay reedii tana yaa raadaalicha. Reedi. Warabbii Itti bareeddudha. deebina waan rakkoo qaban birrii baafanne. Jaartii keessa ammaa nutti ergisiisinee hin fuune ka amma dabara hin fuune arganaadha tun tapha duraanitti. Hin fuune. Ganaa fuudha. Amma faranjiidha. Kai kai kai. Kotta amma achi deemna. Firoon eessa jira? Qaraa. Maarqos Habiibi. Maarqos kabajamaa kiyya qaalii. Ay. Thank you so so much. Yene abbaat. Thank you. Carraa si galatoonfachuun arganne laayivii amma seene erga gaafsanitti thank you so much. Galatoomi brother. Laay. Maalan jiraan Abbaa tokko saba miskiina. share godhaame. Maalan jiraa naa barbaada. Sheer godhaa fi baalla. Galatoomaa galatoomaa dhugaa. Jirra jirra jirra. Kabajami dhugaa rabbi. Goota koo. Habiibi. Kun immoo hanichoodha. Habiibii kana hanichoo beeka. Hanichoo si. Hanichoo illee taanaan rakkoon qabu wal keessa yaa'a. Haajaan wal keessa baate waan ta'eef Haajaan wal sokke. keessa baate. Yaa. Tokkoma. Kiisii mirgaati kiisii bitaa. Akkasii waan ta'eef sokke. Durbicha kootti sheer godhaa. Sheer godhee biiftu. No anumaa bakka. Ergaan isiillee isibirallee haa ga'u galatoomaa isin hunduu. Galatoomaa dhugaa rabbi. Ishee? Galatooma. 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 Ka galata hin beekne harree qofa guys. Yaa. Dhugaa rabbi an nama guyyaa tokko ililli naa kenna irraa miti waggaa 5 4 irraa kabajaan ani qabuu fi jaalalli ani qabuuf isuma sana. Ana mala akkasiitiin qaba. Yaa warri hatta warrummaan osoo isiniif hin mijatinii fi haajan adda addaa isin hambiseyyuu waan nan niyyaadha galatooma. Yaa wallaahi. Kan dur yaa guyyaan hunduu nima jira waan ta'eef argitanii naanteen bareeda magaalaan kun. Bata. Bata. ሲጀመር ስራ bareedeera riba sa'a 24 raftee. Yaa amma achi sa'a 24 rafuu rafree guyyaa lama lama booda laayivii seenaa iyyuu. አዲስ ነው የተከፈተው እኮ። ፍራወሊ ኦፊን ጀቲ ፍራወሊ የምን አባትሽ ፍራወር ነው ይሄን tokko wayii. Tam isiin natti himannaati. Maarqoosiin gaafadhaa kan Maarqoos irra deebisaadha. Yaa ijatti babaase Maarqos ammiyuutiin godhee. Laser focusiin kun een? Ba'alla lasa. Oi, mute godhee si gaafadha.